Tole galatoomaa dabalaa fi jamiilaan guddaa galatoomaa jecha daawwattoonni keenyas akkam ooltanii egaa guyyaa har'aa waltajjii marii gamaagamaa raawwii mootummaa fi paartii badhaadhina damee oromiyaa akka naannoo oromiyaatti kan bara 2014 raawwiin hojii jiruu fi akkasuma immoo karoorri bara 2015 bakka pirezidaantii mootummaa naannoo oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi akkasuma immoo itti gaafatamaa waajjira paartii damee oromiyaa obbo Fiqaaduu Tasammaa bakka argamanitti jalqabeeti kan jiru. Walgahiin kun egaa guyyoota 3 kan turu yoo ta'u egaa guyyaa har'aa olmaasaa guyyaa jalqabaatiin jalqaba irratti wanti ilaale raawwiin mootummaa fi paartii bara 2014 maal fakkaata kan jedhu qorannoo bal'aadhaan kan deeggarame dhiyaateeti kan ture. Egaa akka mootummaattis ta'e akka paartiitti bara 2014 biyyas ta'e naannoon oromiyaa dhiibbaawwan idila addunyaa dabalatee rakkoowwan namtolchee fi uumamaa hedduun bakka jiranitti milkaa'innoon gurguddoon akka argaman gamaagama kanaan ka'eeti kan jiru. Keessumaa rakkooleen akka hongee rakkoo uumamaatiin wal qabatan bakka jiranitti akkasuma dhiibbaan idila addunyaa dhiibbaan dinagdee shiroon dinagdee garaagaraa bakka jiranitti milkaa'inni argame guddaa akka ta'e ka'eeti kan jiru. Rakkoon nageenyaatis rakkoo namtolchee isa biraa ture akka biyyaatti waraana keessa kan turame ta'uu wajjin wal qabate dhiibbaan ture guddaa ture. Haa ta'u malee milkaa'inni argame olaanaa akka ta'e gamaagama kanarratti ka'eeti kan jiru. Milkaa'inni argame keessatti keessumaa hoggansi sadarkaadhaan jiru karooraan hoggaanamuudhaan kallattiiwwan xiyyeeffannoo karoora bara 2014 qabamanii turan hojiirra oolchuudhaaf hoggansi sadarkaadhaan jiru aarsaa hedduu kaffaluudhaan milkaa'inni argameef gumaacha kan taasisu akka ture. Kanneen immoo bara 2014 kana keessatti gam lamatti daldalaa turan hoggansi sadarkaadhaan jiru akka jirus ka'eeti kan jiru. Egaa bara 2014 keessa milkaa'inoota argamanii fi kallattii xiyyeeffannoo bara 2015 ka'eeti kan jiru. Galmaan ga'uudhaaf hoggansi sadarkaadhaan jiru karooraan gaggeeffamu akkasumas ammoo karoorawwan qabaman keessumaa inishiyeetiviiwwan qabaman jiru akka magaalaa fi baadiyyaatti kanneen hojiirra oolchuudhaaf qonnaan akkasumas dinagdee waliigalaa dhibbeentaa 6.9 guddisuudhaaf karoorfamee akka jiru ka'eera. Carraa hojii uumuu keessattis hojii dhabaa 2,000,000 fi qabxii 2 ta'uudhaaf carraa hojii uumuudhaaf karoorfameeti kan jiru. Keessumaa waliigalaan yoo ilaallamu qaala'insa jireenyaa tasgabbeessuun dhimmoottan xiyyeeffannaadhaan hojjetamu akka ta'e karoora bara 2015 keessatti ka'eera. Dhaabbii biqiltuu wajjin wal qabatee alergii bunaa gara toonii miliyoona 10 ol kan ta'u biyya alaatti erguudhaaf karoorfameeti kan jiru. Waliigalaan keessumaa nageenya tasgabbeessuudhaaf sirnoota garaagaraa bara 2014 keessa ijaarsa gaachana sirnaa fi kanneen kana fakkaatan ijaaraman kanneen cimsuudhaaf hirmaannaa hawaasaa olaanaa tures caalaatti cimsuudhaan bara 2015 nageenya tasgabbaa'aa ta'e uumuudhaan dinagdee ijaaruudhaaf hojiin olaanaa akka hojjetamu ka'eeti kan jiru. Egaa waltajjiin marii yookaan ammoo gamaagamni raawwii bara 2014 fi akkasuma karoorri bara 2015 akka naannoo oromiyaatti jiru kan mootummaa fi kan paartii guyyoota 3 gamaagamni kun kan itti fufuta'a. Oolmaasaa har'aatiin dhimmoonni ilaalaman isaan ijoon raawwiin jiru rakkoolee hedduu keessattis ta'u milkaa'inni argame olaanaadha. Hanqinaalee mul'atan jiru gama nageenya waaraa buusuu wajjin wal qabate akkasumas qaala'insa gabaa tasgabbeessuu wajjin wal qabate dhimmoota akka hanqinaatti ka'an xiyyeeffannoo olaanaatti kennuudhaan kan bara 2015 keessatti jijjiirama bu'uuraa irratti fiduudhaaf hojjetamu akka ta'e ka'eera. Kanaafis hoggansa aarsaa guddaa kaffalee hojiilee eegalaman itti fufsiisuu danda'u gamaagama kanaan itti fufsiisuudhaaf kanneen ammoo rakkinni irratti mul'ate keessumaa kenna tajaajilaa hojiinis wal qabate hanqinni kan irratti mul'ate ammoo yeroon keessa jirru yeroo
wal tasgabbeessaa deemnu osoo hin taane jijjiirama bu'uuraa fiduudhaan kanneen fuulduratti tarkaanfatan fuudhanii deemuudhaaf yeroo itti murteessinee bira dabarru dha jedhanii pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Kanaaf egaa dhuma gamaagama kanaarratti hooggansi sadarkaa sadarkaadhaan rakkoon irratti mul'atees tarkaanfiin kan irratti fudhatamu akka ta'e ka'eera. Waliigalaan karoora qaban milkeessuudhaaf garuu hawaasni tumsarraa barbaadu akkuma kana dura cimsee akka itti fufuus gaafatameeti kan jiru. Oolmaa har'aatiin egaa gabaasni dhiyaate waltajjiin kun marii garaagaraa sadarkaa tuutaatti gaggeeffamu itti fufee kan oolu ta'a. Egaa guyyoota har'a dabalatee guyyoota sadiif kan turu yoo ta'u guyyoota sadii irratti gaafa xumurametti egaa jijjiiramoonni guddaan akka eegamaniidha kan ka'e waliigalaan oolmaan har'aa kana fakkaata.